Osoo jilbaan gartee gabaree dhayxee moo nan harkattu akka Hin harkattu isa silaa jilbaan. Inumaa? Gabaree itti moo sila gabaree itti gabra silaa dhayxee hoo jilbaan hin harkattu. Anteen siin jiru nyaachiftee dhageeme nyaachiftee qubsiteeti maaliif hin jetti inumaa. Nyaata nyaanne ta nyaata arrabe nyaata juwaadee nyaachise malee soommana keessa isii nyaachifne hin qoonqoo. Qoonqoon afaan sii kana juwaadee nyaachise. Jawaadeen maal nyaachise boo namni maxaa mara deemanii fi sagaa hojii jedhii. Yaa boo namicha mataa Sinqii deemanii kara fixanii sinqii deemanii kara fixanii abdumaa fi gartee Soommana adawwii maal keessaa jedhanii nyaachisee. dubbatan. Isa soommanaa nyaachisee isi ati meen tattadda yoo naga barbaade caalifta wajjin raftanii. Caalaan kam intal caalaan beekan. Caalaan beektu? Hojiin rafne si fi caalaan. Kimiyaa Ha? dhageessa yoo afaan ittiin nama gaafate walla miidhagina itti naan sinaattu gaafata. Taayimee dhalaa dhalumaatu dawaa qabaa fi yaa abdii. Inta caalaan ofitti wajjin hin rafne. Caalaa kun kami sila? Intalli beektaati wajjin hin rafne. Kami caalaa inti na baasiree caalaan beekan. Haala kana mee roota. Maal irraa lola intala kana gubbaan oolee maal taate? Kan tana gubbaan oolee fiddee kan gartee olmaa gartee lukkuutti keessa keessee gartee olmaa lukkuutti deemtu wanni gaafattee iccitii isin siimte homaatu jira. Wanni himtu ni himti walirratti hima waan himtu. Dhufutti hin jiruufi. Dhufutti hin jiruufi. Namaa dhufu jira. Takka takkaan gaafatta. Hadiyyaa ajaa'ibaatiin fidu jiraa fi quban qabdu ati. Hadiyyaadha. Hadiyyaa sana asitti hattii isiirra deemaa jirtu san waan gartee jarri gartee itti naqasisanis himsiiftee kaa waan gartee. Kana maaliif hin himsisiisuun fadhini? Si duratti hin himsisiisuu fadhan maas fuula ilmaan Oromoo duratti akka caalaan isii godhe. Caalaan hojii rafe moo hojii hin rafne? Ega wayin adda qabee laale arra hudduu adda qabeetii laalee yoo tuqamuu fi tuqamuu dhaba akkasii kalaas qalbiin tiyya murtaha na taati. Na dhageessaa. Abonni isin jiru hojiin teenya bartana qofaa miti. Waan guddoon nu afataa jira waan taateef. Fardiin Tana tanaa fiddeetuma fardiin hogguu tana tanaa biratti kan hin caalaa fi isii nama wal waliin qabannee caalaa. asitti olmaarra taa'uun deemnu tokko tokkoon kan adiyyaa isaanii wal jalaa fuunee gartee karaa asira adiyyaa dabarsuudhaaf wanni isin jiru batanan. Yaa abdi hin jarjarin mee. Namni suuta suutaa waa waliin laaqa abdi. Jarjarteef wanni takka ta fiddu hin qabdu ni beektaa. Suutuma laal namni suuta akka namni si hin beeynetti hadiyyaa siitis fidee fi waa waliin laayinu waliin laayina. Halleen teenya juwaadee fi caalaa waliin dha'uudha. Na dhageessa sanba silaa muhimmiin dubbiidha isaanuma jarri silaa barsu jarri jaraa na beektaami. Hin beekan. Amma oomishni keenya kun qaraan midhaan amma bilchaatee jira waan taateef dirqama nama kana gartee dhabnee uummata kana antanis hin jiru gurra hidhattee hin taa'in ati. Namni gartee dalagaa jiru asiin achiinis jechuudha oduu ofirraa guureeti waan gartee jira irratti ni tarkaanfata jechuudha. Jarri manaa ba'ee jira. Dhageessaati. Dhageessee matanaati. Jara ogguun siin jiru furmaatee fi caalaan iyyaadhaan dhaqeeti iyyaatti dhaqeeti jechuudha. Akka gartee nama manaa ba'eetti furmaateen manaa baatee jirti. Ni hin beekatan. Banni hin beekan dhageessa Furmaateen malee. Furmaateen maardii barbaada manaa baatee miti. Eenyu juwaadee barbaada foggisiin maardii barbaada manaa baate hanga isiin maardii barbaada manaa baate kana juwaadeen na bira dhufa akkam taati? Jawaatee ni dhufa. Duuba dhufa kana duratti Akkam taatii isiin? Tarkaanfiin tee maali mee? Har'a as oolte wanni naa gaafatte hoo maali biyyoo tanatti? Waaniin sii gaafadhe si duratti waa hunda sii gaafadhe isii ija teetii agartu. Furmaateen na barbaa furmaateen barii furmaateen caalaan maaliif baanne maardii barbaanne maardii rakmii harkaa baafnaa. Yoo dhugaa dubbanne furmaateen hoo beekta dhugatti isii. Namtittiin namaa kam? Ni beekta namni? Ee ni beekta. Dhibbaa dhibba beekta. Nuu miti addunyaa Abdi guutuu waan beekta siin waan galii ta'eef. jira. Garuu waan takka eegee qabdi wal jalaa laal namni kun kan Hin baasuu, ani adiyyaatti dabraa deemaa baasuu qaba hin deemaa qaba. fadhuu, baasuu hin fadhuu, isaan hundaa akkuma lukkuutittiin takka takkaan guurii asii wali qabadhee bakka takka gatuu deema. Duuba asitti taa'uun kan hanga Isaan adiyyaa lachuu isaatiin bakka takkatti. Ni beektaa miti. Faayadde. Furmaata jechuun nama muka xaxxa ni beekta. Siimeetiin jira. Ni beektaa silee. Garuu isiin manaa baatee jirti. Akkuma gartee nuti gartee isii gartee sakatta'uu jala jirrutti jechuudha. Sakattaa ajaa'ibaa isiin godhaa jirti jechuudha. Ati maaliif akkana sodaatta abdi furmaatee? Bar sodaa miti bar. Mootumichuma gaafattoo waliin situma sanii si sodaachise. Sanii miti ayyoon gartee mataa kana gubbaa ganna qalanii sanqaan du'utti uummata kan ni sodaadhu. Ee sodaatte kanuma gaafti yoo naannoo si dhoytee rifeensuma si keessa irraa ilaa aduu irraa furmaatee furmaatee jetta. Waan takka sin gootu furmaatee. Mataallee anarraa murtu awwanni siin jiru bar maali? Nam tokko qabdee finne bakka jiraa mi'a kun kanarraa gartee nama kan yaadsisaa gartee irraa fuutee maali Tama waliin agarra waliin agarra ani dhimmi kiyya yaannisii kaniin irraa baruu deemu caalaan hojii galee hojjiin hin gallee wanni irraa fe'uu naaf geessi. Duuba guyyaa irraa ma bira taa'u Keessatti naftu bineentiin caalaati. Guyyaa irraa ma bira taa'u Hojii galuus keessatti naftuu hin deemu. Awwanni si biraa ba'ee deemu deemee qilleensaan maraamaru ijoollee beektaami? Eeniin beeka keessatti naftuuti yoo isiin hojiin hin galle ka jettu taates galeettus ani caalaa jiddu fudhadhee isiin ijoollee walitti hidhuudha halleetii. Ilaal miyyoon amma jirtun yoo nallee sodaatte sin sodaattu himsiisi jeetiin si bira deema. Barta tanaa taatee isuma ittiin ibsa ol ka'i daaya. Ol ka'i daaya. Ni fidna. Na eegi niin fidaa. Ol ka'i intal. Ol ka'i. Maali? Kottu maal sangaa dulloomee baasi. Miriliksi haa godhu gattaa'i as. As as bakka ta'e tana gattaa'i as. Ol ka'i as taa'i. Ol ka'i. Achi dhaqi ka'i. Ol ka'i achi dhaqi. Wayitanuma addaan na harka ta'e akkam. Inumaa Gattaa'i as. Biraan dhagaa duba. nyaachiftee Gurbaan maal si fadhaa sittiin ittiin dhaqattee gurbaan kun meekuriidha. Gattaa'i as asiin. Inni maayikuriidha. Mee meekuriidha. Osoo jilbaan gartee gabree dhayitee hoo nan harka tooka Hin harkatu isa silaa jilbaan. Inumaa. Gabareette mosaa gabareette gabra silaa dhayitee hoo jilbaan hin harkattu. Antee siin jiru nyaachiftee dhageenye nyaachiftee quubsiteeti maaliif hin jetti inumaa. Nyaata nyaanne ta nyaata arrabe nyaata juwaadee nyaachise malee soommana keessa isii nyaachifne qoonqoo. Qoonqoon afaan sii kana juwaadee nyaachise. Jawaadeen maal nyaachise boo namni maxaa mara deemanii fi sagaa hojii jedhii. Yaa boo namicha mataa shunduraa Sinqii deemanii kara fixanii sinqii deemanii kara fixanii abdumaa fi gartee Soommana adawwii maal keessaa jedhanii nyaachisee. dubbatan. Isa soommanaa nyaachisee isi ati meenta tadda yoo naga barbaadde caaliftu wajjin ni raftanii. Caalaan kam intal caalaan beekan. Caalaan beektu. Wajjin rafne si fi caalaan. Kimiyaa Ha? dhageessa yoo afaan ittiin nama gaafatan wallaalu miidhagina ittiin aan sinaattu gaafata. Taayimee dhalaa dhalumaatu dawaa qabaa fi yaa abdii. Inta caalaan lafti wajjin hin rafne. Caalaan kun kami silaa? Intalli beektaati wajjin hin rafne. Kami caalaan tana baasiree caalaan beekan. Kayti hamaa madayneetiin si laala ka'u ni beeksifti ni beekan ilmaan Oromoo kun guutuun. Caalaan kun kamiin jeeban? Yaan ta caalaan kanuma fadhuu turte juwaa deemuun beektu. Jawaadeen hin beeku. Caalaan beektu sa alhamdulillahi rabbil alamin. Laal wanni inni an jechu jiru laal suutuma suutaan galmanaa ga'u jirti juwaadee Eessa jira yaatti naa dabaluu ni dandeessaa? Siifin fida juwaadee rakkoon qabu moo xiqqoo booda juwaadee as sii jira dawaan sii kannaa obsi wayin sii fida obsi. Mee atan isin jiru Obsi abdi wayin fidee dhufa. Maardii dhugaa rabbiitiin si gaafadha. Caalaan si wajjin rafee. Akkam. Hojii ni raftanii hojii hojii rafaa taasu akka namni guutuun beekutti siin hojii rafaa amma anaan sii waan siin taate yoo ati fi teetiin naa himte malee. Sabboleetti tiyya akkas hin jenne caalaa kana wal qaadamne malee na wal godhanne. Eeyyuwa. Inni kana ni godhate inni. Waliin godhannee miti. Ati kami beekta duuba? Ee ana akka namaa jettiin Laa namni beeka. mikaa Hojiin hin rafnee. Jaarsaa jaartii walii taha moo akkanumatti hojii Ee caalaan nan xuuyneefitti abdii ni qabda akka rabbiin siin gaafatu. Ani intala muslimaati bar. Dubartaati birraa hin sidhoo ee. Jettee akkana jettee haasa'uudha namnummaan osoo ta'e. Ee an namarra kaayyin namni alama kanarra jiru guutuun ka furmaateeti fi ka juwaadeeti argaa isaanii. Mee wanta asii odummaan Akkam irraa laalta? Asirratti dubbii kanaa dhufe. Isiin gaafa gartee amma caalaan jaalatu kana akkamitti ijaarsa dandeessi? Caalaan akkamitti lafaan jira jaartiin qabu jeeti. Kana naan siima. Akkamitti Namatti seenu naqe dandeessi? naan siima. Kiyyaa torban dachii keessa jiru sanii itti naqe. Jawaadii waan kana Ee jedhu. namicha torban dachii keessa jiru sun hanga lafa dhaabbatu san takkaa dachii keessa gad dhaabbata. Kiyyaa mutaa torbaan waa hodhu san. Okkotee isaa barnama isa laal. Eh? Bishaan fixee jirti irra. Hiddi isaa Haada meeqa haada dachii kana keessa haada meeqa hidheeti. Caalaa fi maaddii afeerraa wal bira geesse hafxeera irratti. Achitti mufaajaara dhaabbadde. Tunoo maal naan jette qoroffittiin wanni naan jette akkanumatti wal agarre naa fi caalaan. Maallaqa qabdi jeeti intala tana qaamni ati agartu kun maallaqa qaba laal. Raatuu siif geesse. Qaamni ati agartu kun maallaqa qaba. Maallaqa qabdi isa? Isiin silaa ta'in akkana muree Adii siree. akkamitti si dhiisa? Qaamni ati agartu kun maallaqa qaba laal. Siin geessu. Ee naan geessu. Ciniinsaan ciniin irraa hudduu tanaaf taa'uu dadhabdee eda guutuu tara ta'e hudduu karaa kan ta'e tara ta'e hudduu karaa kan taa'uu dadhabdee. Ta'idaa tana. Ta'e daatti kaleetirraa eetaniin asitti nyaadherraa. Ganaa hudduu na nyaatte Mimma ati dhiifama wajjin wanta kana si gaafadhu. Ati gaafa sana akkamitti. Ebillaan Jawaadiin akkamitti Haa, si dhukkube. Biyyoo. Jawaadiin akkamitti fuudheetti ati caala si keessa dandeeti. Yaa abbaa isa kiyya juwaatee ni agarte malee hin barreetti. Eh? Jawaadeen caalaa nan geessi. Maal siin jee siin jee dhugaa natti himi kame. Nan geessine jawaadeen caalaadha. Duuba eessatti caala kana wajjin wal qunnamtii seen? Caalaadha wal qunnamni walitti dhufne. Wal dhuftan. Wal hin Inni kun qunnamne. siin jee sun maal siin jee kabala onis timi maal? Akkam yaani gisee jira. Akkami wal fuunaa siin jee? Jaartiin qabuu siin jee? Jaartii qabaachuu isaa ilmaan qabaachuu isaa ni beeku. Ni beekta jechuudha. Jaarmaa kan beekta isa dheeraa kana. Kun horoo gaabara waa takka illee hin qabu. Ba'aatiidha. Akkamitti namni nama qabaa jira? Ni qaba. Juwaadeen kijibatti nimnee caalaan ilmaan lama qabaa jeen jaartiin maraattuudha jeen ilmaan lama qabaa. Malee kijiba hin himu maaliif kijiba hin himne? Na uummata isa jaalatu jira miti kan jiwaade Ameerikaan si oofa fiizaan si dhawa yaa Yaa rakkattuu boo fuula dhage, azaabaa dhage, ta'u waan dhage. nyaattuu hin qabneetu ifii isaanii Kaniin si himu. shabakaa ofirratti itti naqattu jiwaadeedhaan Ameerika si oofnaa fiizaan si dhawa jedhanii shabakaa dhibbaatuu bitachuu kan hin dandeenye guutuun isaanii. Dhage yaa boo. Mee sanatti badiis. Intaa Caalaan waan ta'e qabu namnummaan dubbii tana qaxxatee gartee akka inni kun bultii facaasu godhe jawaaduma furmaata namni tokko hin Juwaadeedha. jiru jedhee. Tokkoffaan juwaadeedha. Qaalittiin dullattiin laangareen jilba cabaasanis tan arabiyyaa fudhattee dhibba guurrachaa deemsanis maal jetteen ani maraattuu haa isin fakkaadhu eegguun jooniyaa fi kartoona qonyee irra kaayyadhee haasa'u kana akka jetteen narraa deemaa jetteen ani hin fadhu wanni kanaatu badiidha. Dhageessaa. Akkasittiin jaarsasii qabee. Jawaadeen silaa ittiin ilma dhufa dhageessaa ammaati. Waan ta'eef guyyaa immoo inni dhufe rifeensaa tokko tokkotti irraa buqqaaftee isa eegsisuu qabda jechuudha. Barnaa fakkeenya Oromoodhaaf ta'uu qaban. Abdi Juwaadee waan irraa fuudhan hin qaban. Fakkeenya Oromoodhaaf ta'uu qaban si jawaadeen barnaa. Ee Juwaadeen dirqama ta'uu qaba. Juwaadee ammaa waliin as keessa deemuun tun waaniin Juwaadeedhaan as fidadhu. Inni olii baantaami dhale isin gartee ilmaan gartee obbeessi jedhan san malee inni akka gartee hin dhalleetti isa asirrisaa barnaa guguu qaba isa. Inni dullatti irraa dhaluu hin fadhu. Sii galtee abdi. Atiis dullattiin ilmaan obboleeyyan teetii ilmaan obboleettii teetii guddisu jirti. Alhamdulillah ji nillee cinqitu guddisu jirti. Dhalarra dhabdee dullattiin amata 40 Hin ilmaan dhaltu hin dhaltuuf hin dhaltuuf. hin dhaltu bara ilmaan lameen biyya dhalte san malee. Achi teessee jawaate remote irraa irra jirti. Waa isin jettee mana bira kutuu badhu san dalagaa jirti. Isin amma laala mana teessee Yaa waziiraan abbaa isa qaalittiin hin jirti ol ka'eeti mama ardii. Maal? Haqa himi. Haqa himi caalaan si hojii galuu kee haqa himi. Naassi beekaa ibsu naa wajjin. Taa'een nama dadhabde waan ta'eef osoo jira. Akkam na godhuu deemta? Inta gattaayi. Yoo summii si godhee maar dikkati maraattu si godhe malee gattaayi. Maraachuu ni feetaa?